dhufeeti isuma santu isuma itti dubbisantu sitti waraabbamaa jechuudha. Isuma dubbise santu sitti waraabama. Akkuma siyaasaa warri daddabeetiin kitaaba maddamariidha dubbise Dr. Abiyyiin deeggara warri ammoo engaabbuu dubbisamoo Jawaariin deeggara kanuma. Si galaa miti isaa. Kanuma dura dhufeetiin keessa gabbo'eetu jaalalli isaadha isa mo'a jechuudha. Kitaaba tokko dubbisuudhaaf ati kitaaba kiristaanonni Yahudoonni harkaa qaban dubbisuudhaaf dura Islaamummaa irraa qalbiin kan kedha ijaarama ta'uu barbaachisa. Booda nama kitaaba isaanii dubbisuu dandeessa. Anuu dubbiseetiin jira garuu erga Islaamummaa baradhee erga hadiisa Qur'aana kan hunda isaadha erga bareen booda kan dubbise. Atillee ammoo akkasitti dandeessa yookaan ammoo Islaamummaa irraa osoo waan takka hin beekne Qur'aana hin beektu tafsiira Qur'aana hin beektu Arabiffaa qajeeltee hadiisaadhaan hin beektu isa kana yoo taate dubbisuun siif hayyamamaadhaa miti. Dhoowwamaadha inni sun. Eeshi galatoomaa. Qur'aan afaan Oromootiin qara'uun hayyamamaadha. Afaan Oromootiin Qur'aana hin jedhamu bar kun hiikkaa Qur'aanaadha suni Qur'aanaa miti. Hiikkaa Qur'aanaadha suni dubbisuu dandeessa. Dhoowwamaadha miti garuu Qur'aanaa miti kun. Ajriillee hin qabu Qur'aanallee miti kun. Fakkeenyaaf amma ka Sheekh Gaalii Abbaa Borfaatti kan barreessan Ustaaz Gaalii Abbaa Borfaatti kan barreessan jira. Afaan Oromootiin ibsa gabaabaa. Isa sayyoo dubbiste ati jechuma hiikama yookaan fayyadamummaa Ustaaz Gaalii. isa waan baanu se'u akkanumatti bismillahir rahmanir rahim afaan oromootiin akkanuma barreessu alhamdulillahi rabbil alamin afaan oromootiin galabbatamee barreessu jechuun akkanumatti assalaamu alaykum bismillahir rahmanir rahim jedhamee afaan oromootiin barreeffama jecha arabiffallee haa ta'u sukuna fathaa kasra kan qabne afaan oromootiin akkanuma barreeffama afaan oromootiin barreeffama akkamitti akka afaan oromootiin barraa jechuun akkam يجونا أما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفانين جرام لكن قبينا مقبي أفان رموت بوتمتو أكان قبي أفان رمو بسم الله الرحمن الرحيم أفان أمار ربي فاتي ميقولون بان أفان ربي فاتي بسم الله إذا كان أبو أرمين فور ربر سجري ثم خنا ور أرمين فان بر سجري ما خنا بسم الله جراني با جراني كسب الرئيساني إيه أفان مروتين بريسن لا كوني برباچي سادا ميتي كان علماء را دبتني جيران افان روموتين اكاسي كسنت بريسوني را دبتني جيران علماء سيغالتي بريچني را دبتني جيران نمني كوني مخارج اللي بريس بليسا تكا قبيله غوتو سيدا بليسا قبي هدو سيدا ني بليسا چو دنديسا لما isa kana kan taan ulama dubbatanii jirani dhoowwanii illee jiran afaan oromootiin guyyaa tokko argee ture nafa kaadaga akkasi barraa'e sun dhoowwama dabbaduu qaballeedha kun baduu qaba inni kun afaan quraana akkaataa itti qaraatu waan si dhibuudhaa miti quraana garee seeniitii qaree arabifuma garee seeniitii qaree akkaataa wannaadha jechuudha rabbiin si alaafisu. Ishee tole gaafin guyyaa ganama ture galatooma ulfaadha. Ayyee tole rabbiin si galateeffatu. Ayyee emi jirta mucayyoo. Okay. Jirta ka Yesuus ofirraa qabdu toli. Jira akkam. Fayyaa qabdaati akkammee? Akkam. Jirra alhamdulillah. Ati peenteedha moo ortodoksiidhaati? Maasa dhibe kiristaanaadha. Maal je sagalee ol qabimee hin sodaatin yooman taatu jishin nyaaddoon. Sagalee ol qabisi? Kiristaana. Kiristaana keessaa warra kam? Warra macaafa 66 moo 81ti? Warra 66dha. Protestantiidha jechuudha akka hundettuu ati adventistiidha moo Jehovah Witness moo peenteedha? Sunillee qooda qaba baryaajoo. Garagara wal. 80 meeqas 60 meeqas Yesuus Kiristoos waaqa ta'uu isaa amanate. Maaliif wanni awwaallee tokko mataanaan isa bara baraa qabdeeyyuu garagara qabdanii. Amantii garagara qabdanii. Waliyyuun awwaaltanii wajjin hin jiraattanii eegasanii nuti tokko naan jette ati nagawuma fayyaan kan kee. Ama bente ati yoo duute ortodoksiin hin maratte malee mana beeti kristaan maaf walitti hin saganne eega tokko taatanii waldaa walitti jigfadhaate akka muslimni sagadu kanas sagada. Muslimni kun yoo argite masjiduma tokkicha jira addunyaa kana keessa bakka hundayyuu jechuudha. Muslimni
مسجد كنا مسجد سنين جل مسجد ربي والسنين من هند سال سجد مسلم الدنيا رجل قطون بكم تكسجد السنين اللي مالي في كسني إيجا توقتاتني إيجا يسوع ما كان كده تنتاتي إرجع ودين دبنتي مالي في والسنتني كيسي بيرت تنسجد نسي مالي في جر اللي نفته بيتك والدا كيسن سنتين سجد نري إني سبب ما تاسا برسيسا كبا برسيسا ولا بيمتيره أما تكيسي دوبان سجد دات ديم تكيسي دوبان كده نني قوتا كريستيانو ما كيسا كولا بنجرو غوفتا يسوسكتي آمنو دان فايا كان نيكوتا سينجر غافي كينا دي بيساتي كيسي دوبان ني كده دام ديم تاجي والدا بيت كريستيان أرثوذكس لا سنتي مسلمني توكلا مسلم نيجا فيري هذا ولا ربوتي صلاة بكم تك صلاة مسجد متوقع الصلاة إمام نيتوكم أذان نيتوكم قبلان توكم وان قرآن توكيجون قرآن لمن قرتوا هذا الدنيا كنا رج قروا مجاب كيسان قرا مجاب جاته ميجا سديت متوك وبنا رتي ولا بيجو مسلمني سني رتي ولا سر سرا كوميتي وبنا رتي نيو ولا بالدنيا كوني من المنامات وبنا قرآن رتي نمني ولا بدن لا سيقالتي إني سنامو غراغرو مانغابو مسلم براتي غراغرو ما دامباسي أداني فاجيسو فكم تك الصلاة نمني إثيوبيا كيسة تكا مسجد غراغر على أرجتي بيكتامو مسجد غراغر أني جارم تو من ديساتو مغالا من دكيسة توكيجو أتي أمن سكت داتي أرثوذكسي برسنتني سكت داتي تولي hello sagalee kootu hin jirre moo sagalee isaati jiru? Ustaz keessa hin jirre. Maal ta'e mucaan hin callisee hoo? Ayyee mucaa callisee kalaas. Hin taane sirriitti. Ayyee tole Yesuus malee jireenyi duwwaadha ka jettu suni dubbadhu ayyee. Emiin illee hin jirtu na fakkaata. Kitaaba irra taa'ayyuu kitaaba irra taa'ee jira Yesuusin. Rakkisa. Dubbadhu Yesuus malee jireenyi hin jiru duwwaadha ka jettu kun. Baafadhu mutti irraa kaafadhu si dubbadhu. Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu? Akkam nagaa jirta ati fayyaa kan keeti? Nagaa galata Waaqayyoo. Bakka jiraatte goboziifu akkamii fayyaan kee akkam? Galanni isaan badin nagaa kooti. Na beektanii dhiifama guyyaa ganama wajjin haasaatiin turre na waamaniitiin deemi bira. Eenyu maqaa kana ammoo maqaa biraati? Lakkii maqaa kana osoo hin taane maqaa biraatiin Buziyyee Muhammad isa jedhamu. Buziyyee eenyu? Buziyyee Muhammad. Muhammad. Ma ati abbaan kan kee Muhammad moo jidduudhaan itti baafatteeti? Akkanuma dassi jedhee. Lakkii Muhammad. Abbaan kan kee moo? Jechuun Nabi Muhammad osoo hin taane. Maqaa Nabi Muhammad kan baafatanidha. Jechuun maqaa abbaa kan keetu Muhammad jedhama? Eeywa. Tayyib inni beentee ta'eetuma Muhammad moo? Lakkii. Muslima moo? Muslima. Okay. Abbaan kan kee ammayyuu Muslima? Eeywa. Ayyee. Haati kan keellee Muslima moo? Kiristaana. Kiristaana? Walumaan jiranii garuu isaan? Walumaan jira. Rakkoo qabaare? Rakkoo qabaare? Rakkoo qabaaretti isa. Amma isaan abbaa kan kee wajjin haasofna malee si wajjin maal godhu haasofna? Rakkoo qabaa jetti. Rakkoo qabaa jettaa isaa rakkoo dhaalee kun maal rakkoo dhaasaa? Abbaa kan kee Muhammad jedhama Muslima. Haati kan kee ammoo haati kan keessa jala teesseetiin ammoo ijoollee isaadha akka barsiisuu jechuun akka kiyyatti bunnaaf hin fudhatamu. Haa ta'u garuu amma akka hundattuu san biraa dabarru mee ati kiristaan erga taate. Jetta dhiifama guddaa irra naa deebi'a. Dhageenye.
Laa kun akkana jechuun bara akka jechaa jirtutti haadha kan keetu abbaa kan kee injifatee jira jechuudha. Silaa dhiirri injifatamuu hin qabu. Yoo jechuun dubartii fi dhiirummaa kana jidduutti osoo hin taane ka galeeftu gara dhugaatti geeddarama malee dhiiraa fi dubara waan ta'aniif osoo hin taane akkas. Laa dhiiraa fi dubaraadha malee kun abbaan kan kee injifatamaadha jechuudha. Isaaf amma birmanna nu barbaachisa yoo jabaanneetiin birmachuuf nu barbaachisa wal nu barsiisi lakkoofsa isaa nu ergi. Jajjabeessina yoo itti guunneetiin ergine malee akka kanatti galaafatamu jira ajjeesuu kaatan iyyuu maal ta'eere. Dubartiin isa jala ijoollee isaa baaftee kabarsiifte jechuun inni du'u jira jechuudha karaa gabaabaa. Nama jechuun ijoollee baay'ee qaba ijoollee hundumtinuu gara maasiritti hundi isaanii ta'uu sabicha bakka maaloo iyyaree. Hin fakkaatu haa ta'u garuu mee akka hundatti samiraa dabarru. Dhugaa. Ati maal hordoftaati amma? San dhiisi tamaam. Ati ortodoksii moo peenteedhaati? An peenteedha. Peenteedha moo adventistiidha moo peenteedha? Peenteedha. Okay, tamam. Ajjeetoni. Ati peenteedha tole duratti wagguu dubbattu ati galanni kan isaa haa ta'u jette. Kan eenyu jechuudha? Kan Rabbiiti. Isa kam banta? Abbaa moo ilma moo hafuura qulqulluu banta? Hundi lachisa lamaanu hafuura qulqulluu. Isaanii jedhi kaa maal kan isaa jettanii ati kan isaanii jedhi kaa akkas taanaan hunduma taanaan. Kan isaanii jedhi kaati maaliif kan isaa maa jettanii galanni kan isaa maa jettanii ati kan isaanii jedhi malee? Tokko